ግምጃና ሀይሚቾ አንድ ቤት እንኳን ደስ አላችሁ። ሀይሚዬ እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን ደስ አለሽ። ቡሪዬ ሁላችሁም እንኳን ደስ አላችሁ። ግምጃይም ስደታችን እይታችን እንኳን አንቺም ደስ አለሽ። የማንም ይሄ እድል ነው። አሁን ቅናተኛ አትሆኑ፣ ቅናተኛ አትሆኑ። እውነቴን ነው፣ ምሬን ነው። ቅናተኛ ምንም አይጠቅም፣ ለማንም አይበጅም። ልባችሁ ንጹህ ከሆነ ወላሂ አላህ ይስጣል፣ ዘርግቶ ይሰጣል እናንተ ያላ። ስለዚህ ወደ ቅናት ወደማይሆን ሌላ ነገር አትሄዱ። ግምጃ በፍቅር ነው፣ ጌሙ በፍቅር ነው ያለች ነው። ብሩኬም እንደዚሁ ያለ ነው በፊት። አንዳንድ ሰዎች አሉ ሰላም የማይፈልጉ ብዙ ሰዎች፣ እነሱ ብላችሁ እናንተ ደግሞ እነሱን አትከታተሉ። እውነቴ ነው፣ የምሬ ነው። እነሱን አትከታተሉ መቼም። እነሱ ሰላም አይፈልጉም፣ ሰው አንድ ላይ ሲሆኑም አይፈልጉም። ሁሉም በቃ እኔ እንጃ፣ ሰላሙም አልፈልጉም፣ ግርግርም አልፈልጉም። እኔ እንጃ። እናንተ ደግሞ እነሱ አይታችሁ የማይሆን ነገር አትናገሩ። ብዙ እይቶች አላችሁ፣ ተው። አንዳንድ አለ ቆሻሾች፣ አንዳንድ ሰዎች። ስለዚህ እንዳያችሁ ነው። አሁን ሀይሚዬ ጓደኛ ሆነን እንቀጥላለን ከዚህ በኋላ ብላለች። ምን ታረጋላችሁ እንግዲህ? ትጮዋላችሁ። ምን አላችሁ? ሀይሜ እኮ የሰው መውደድ አላት። አላህ ነው የሰጣት። አትቅኑበት። ከቀናችሁ ደግሞ አታገኙ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ብዙ እኔ አንዳንድ ጊዜ አበሻ እንግዲህ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀረከፉኒ አክም ጅርተን መተቃሽቲ ኤጋ akkuma argitan gimjaa fi haymeen mana tokkotti argamaniiru. Haymiyee baga gammadde, baga injifatte, baga ra'ante. Gimjaanis immoo baga gammadde. Atis obboleettii kee gammachuun obboleettii kee dhugaatti qulqulluu garaa kee yoo ta'e gammachuu keeti. Baga gammadde. Injifachuun injifatamuun waanuma jirudha. Kanaafi namoonni gariin Burukee yoo ta'es Haymee yoo ta'es geemii gammachuutiitiin nagaatiitiin malee girgirrii miti. Arrabaan barbaannu homaan barbaannu jedhanii itti galan. Gimjaanis maas baate ani lola hin barbaadu, anaa fi Burukee faa walitti hin buusinaa, nagaatiin isiniin jette jechuudha. Namoonni tokko jiru kan nagaa hin barbaanne, girgirrii malee. Gammachuun namaa isaaniif gaddi namaa immoo isaaniif gammachuu. A'uuzu billaahi mina sheexaana rajiim. Hani raftiin qabne yeroo hunda gammachuu kan hin barbaanne baay'eetu jiru. Dhugaa rabbi maaf Haymeef kenname gimjaaf laatamuu didee. Isheen siddatenyaadha. Haymeen akkamiin otoo isa Haymeef laattan kana otoo nuuf kennaa jedha nama kennitu. Siniif namni yaadu jira. Siniif akkas maal gorsitu mee wallaalanii. Dhugaa rabbii tokko gisee tokko hinqinaatiin godhatiina. Rabbiin wallahi isin hin milkeessu. Hinqannaatan isin argattanii bara. Carraadhaan dhugaa rabbi carraa namaatti hinqanna'ina. Rabbitu isheef kenne jaalala nama. Jaalala kana hunda rabbitu isheef kenne. Rabbis jaalala siniifaa kenne hoo siniin jedhani qalbii isinitti fakkaatiin. Dhugaa rabbi. Gimjeen as baatee ani injifatame ani akkas ta'e jetteetti gammachuu isheetiin malkaam jettee injifatamtu keessa baatee kutte kalaas. Kanaafuu namni wallaalee hin jiru jechuudha. Siddatanyaa akka isheen taate hundi keenya siddatanyaa. Eenyuun gorsitu? Eenyuun gorsitu? Eenyuuf siniif kenna gizee akka kanaatti roobsitan gizee akka kanaa maal ta'e isa dhugaa rabbii namni wallaalee miti. Gammachuu isaati. Namni tokko immoo nama jaallattu tan tokko namni yoo sinirraa tuqe yoo kanaachi immoo waan qabdan yoo hin galaastan sinitti hin fakkaatu. Maaliif ree inni jaallattuuti jechuudha. Kanaafi gisee tokko namni sinitti kolfa dhugaa rabbii. Hanuma suuruma isaa arginee hin beekne takka jumaan arginee hin beekne as bahee faa dudubbataa jira. Ciruma isaa dura kaameraa duuba ture fakkaata. Amma as bahee kaameraatti waan baay'ee haasaa dhugaa rabbii. Dhiisaa wallahi hin gubatiina.
rabbi sinaa qabbaneessu dhugaa rabbi sinaa qabbaneessu sinii hin ta'u carraan nam tokko carraama keessan rabbiin kadhadhaa wallaahi billaahi carraa keessan rabbiin kadhadhaa malee carraan nama bobootanii hinaafistanii sinii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu ተረጋጉ እንጂ ተረጋጉ። ያወጡት እነሱ ነው፣ ብራቸው ነው። እናንተ ምን አገባችሁ? ምን ቤት ናችሁ? እነሱ ነው አወጡ። ምን ያስጨነቃችሁ እናንተ? ለምንድን ነው ወደማይሆን ነገር የምትወስዱት? ግምጄም አሁን በሰላም ነው አለች፣ ጌሙ አለች፣ ብሩኬም እንደዚህ አለ፣ ሃይሜም እንደዚህ አለች። እሷ በቃ ሃይሜ አሸነፈች። ካሸነፈት ግምጄ ወጣች። መልካም እድል ብላ ነው የወጣችው። ደግሞ አንዴ አሸናፊ አንዴ ተሸናፊ መሆን አለበት አለ። ምንም ይሄ ጌም ነው እኮ ይሄ ምንም የማይሆን ነገር ወጣችሁ። ኘኘኘኘ አራ ተረጋጉ። እውነቴ ነው የምላችሁ። አትቅኑ፣ ቅናተኛ አትሆኑ። አንድ ሰው እኮ በቃ ኒንጃ ያስጠላችሁ። አስጠልታ ሁላ ወላሂ አይተን አናቅም። ሰዎች ብዙ ሰዎች የወጡ ነው። እንዴት ለሱ ሰጣችሁ? እንደዚህ ሆነች፣ በዚህ ገባች፣ በዚህ ወጣች። ምን አገባችሁ? ምን ቤት ናችሁ? ሰጣ ዛሬ ብቻ ነው እንዴ? አይታችሁ አታውቁም? ብሩኬ ቱክቱክ ሲገባ ተሸንፎ ነው የሚወጣ እንጂ ተሸንፎ ነው የሚወጣ እንጂ ማንም አንድ ቀን ብሩኬን አሸንፎ ወጥቶ አያውቁም። ሃይሜም ከገባች እንደዚህ ነው። እንኳን ይሄ ቀጠሮ ነው፣ በቀጠሮ ነው የጫወቱት። በቀጠሮ ዝም ብሎ የገቡ ብሩኬና ሃይሜ አንድ ቀን ማንም እነሱን አሸንፈው አያውቁም። ጨረቃ ፋሚሊዎች ሲሉ ልዩ ናቸው እነሱ እኮ እነሱን በጣም ይወዱታል። ሲወዱ ደግሞ ህይወታቸው የሚከፍሉ ናት። እውነቴ ነው የምላቸው፣ በጣም ይወዳሉ። ይሄ ሁለት ልጆች ተወዳጅ ነው። አትቅኑ፣ በነሱ አትቅኑ። ለምንድነው እንደዚህ አረጋችሁ አትበሉ። ምን ያገባችሁ? የወጡ ብራቸው ነው። እናንተ ብር አይደለም። ምን አንቀጨቀጫችሁ? ምን እንጃ። ከናፊዩ ብሪሳ ባፍሴ ጃለቴ barbaade baasantatee fi wanti siin gashuun jiru. Namoonni garii otoo amma nuuf hababaa tokko nuu kennii jedhani nuuf hin kennitanii. Haimee ushummaan badde jedhee obboleessi kee boo'aa ati addanaatti caffaraa jirta han jedhu faatu jira as ba'e. Yoo arrabsa barbaaddani karaa kanaa toon ta'in ittuma baate aqaatii arrabsaa malee maaf akkas gootanii maaf laattanii hin jedhina. Maaltu siin gashi? Birrii keessan miti. Hambaye birrii isaaniitu bayee kennanii jaallatanii hin jaallatuuf kanaaf kennanii injifattee galteetti. Unkaan isa qaxaroon qabamee miti. Burukee fi Haimeen qarmatti tutukii lixanii takka namni isaa injifatee galanii hin beekan. Injifatanii galu gizee hundayyuu jechuudha. Injifatamanii hin beekamu. Unkaan isa qaxaroon qabame kana isaati. Gizuma lafaa yoo ufanii galan abbaa argee wajjiniin jala ta'anii qaxaqaxaniiti galu malee qaxaqaxamanii hin beekani. Burukee fi Haimeen takka hulgizee man arga. Kanaafiyyuu amma kun immoo qaxaroodha. Qaxarootiin itti galanii wal mari'atanii waliin ishi jedhanii injifattee galte. Akka Haimeen injifattu ibbatti beekamaadha. Kun beekamaadha. Injifattee galte. Maaliif rabbiin kenneeraa fi jaalalama rabbitu isheef kenne. Wanta ta'eefi wanti irraa iyyitan hin qabdanii, wanti wal si nyaachisuu hin qabu. Baga injifatte baga ra'ante Haimiyye እንኳን ደስ አለሽ። ጉዞ ወደፊት አሁንም አንንጅፈተሞ ምስኪና ፊ ምስኪና ሜቀኛችሳ ጀደኒ ወሊ ገለኒ ምስኪና ድደማው ሜቀኛችሳ ጀደኒ ሞ 30 ጀደኒ ላት አከስ ኛችሳ ኛታ ጀደኒሩ አማ ሃይሜን እንጅፈተ ምስኪና ሰና ዴመኒቲ ኛችሱ ጀቹ እንለ ቪዲዮ ኑ ገዲሶ ኛችሰኒ ጀቹ አባን እንጅፈተ ምስኪና ኛችሳቹ ሃን እንጅፈተ ማ ሃይሜ ዶንተ ተይ ሃይሜ ምስኪና ኛችስቲ ጀቹ ከናፉን ቀነኢናን ጉበቲና har'ammoo kunoo akka argitaniin gammachuutiin gimjee wajjiniin waliin jiru manatti waamtee Haimeen boo'ichaan dhugaa rabbi nan jaalladha nan kabaja miskiinadha garaa keessa waa tokko hin qabdu qulqulluudha nama taqabbaltii jettee boo'ichaan dhugaa rabbi kun akka ishenitti akkasiin miidiyaa irraa haasoftan miti
እንደ ሚዲያ ወራችሁ አይደለም እኮ በደስታ ነው ቤቱ ያጠራችሁ። አሁን ሀይሚ እንዳያችሁ ነው በደስታ በእልልታ ተቀበላ ግምጃ ወደ ቤቱ ነው ያጠራችሁ። እናንተ እንደ ሚዲያ ላይ እንባ ከረዩ አላችሁ አይደለም። እንትኑ እሷ ያለቀሰች ነው ሀይሚ ራሱ ማለት ነው። እሷ ምስኪን ነች ውሃን ነች ብላ ነው ያለቀሰችው አለችው። ስለዚህ የማይሆን ነገር አትወሩ፣ የማይገባቸው ውስጥ አትግቡ። ሰው ማስጠላት፣ ሰው ስድብ እንጃ አይሰላቻችሁም? እውነቴ ነው የምላችሁ ይሰለቻል። ተረጋጉ። እውነቴ ነው ተረጋጉ። ገራ አረባት ፊጊና ተረጋጋ። ዮምዩ ዋና ሀሶፍተን ዋን እንዳዩ ተረጋጋ። ማባስቴስ ማፈክስ ጎቴስ jechuun mirgan qabdan warri akkas namaan jettanis abbaan barbaade gimjeef kenne abbaan barbaade haimeef kenne mirgadha maali soote kanammoo beetu sinu eenyumtummoo hana haime karaa haime eenyuun hin daraddaramtu ijoolleen kanammoo kennaa rabbiiti rabbii kenneeraaf yoo ta'ee fi dhiisa akka kanaan akka argitan kunoo gimjeef haimeen wal faanarra gammachuutiin mana keessatti nyaata hojjetanii kunoo ta'anii walii nyaachaa jiru jechuudha. Fayyuma ufuma keessa mataa ofuu kubsitu asiitii jechuudha. Dhugaa rabbii girri ufuma keessan inni kan eddee injifattee maaf sirbitaa jedhu yoo injifanneerra maal ta'a yoo sirbinee jedhu achi faarratti ayi gudee yaa rabbii wallaahi laazim mee gammachuu namaa haa gammannu mee dhugaa rabbii maal gadda keessa maal fuuname gaddini manuutaa gaddini hankeenya godhachuu hin dandeenye dhugaa rabbii. Kanaafuu nama tokko carraasaa gaarii yoo ta'e gammaduun laazimiidha. Maaltu as baasisee laqasuu balaqqisuu gimjeenuun boonye maaltu sin boosisa dhugaa rabbii walakkaa tokko. Gimbee amma gimjeen haati geemiyyuu gammaddee malkaamiddi jette keessaa baatee jechuudha. Gizee geemiin dhumuu jechuudha. Gammaddee keessaa baatee tateefi ela kunoo takka kana har'a immoo gammadde otoo girri otoo arrabate har'a haimee fi gimjee wal biratti hin argaman otoo isaan kuni girri barbaadaniiru ta'e jechuudha. Jarri lamaan girri siniin dhageenye hin barbaannu siniin jedhan durayyuu sinitti himanii har'a immoo kunoo gammachuutiin walitti dabalamanii waliin nyaata wajjanii waliin nyaatanii mana keessatti zanaannanii fataa jedhanii jiru jechuudha. Asumarraanis ani baga gammadde jedheen bahee ani gammachuu kootiin sirbee fi gammadee fi tokko ta'e akkas miti jettee himteetti yaada mataa ishee gimjeen ishii jechuudha. Dhuguma nam tokko malkaamiyyuun jedhu utaalee gizee injifatamuu bahu baay'ee argineerra. Utaalee keessaa baheetti haqee gastiisaa irraa bo'aa jechuudha. Gimjeen immoo gammachuu ishee qooditee injifatamte gammachuu ishees baga gammaddee jettee waa tokko hin dubbanne baatee jirti jechuudha. Miskiina intalli gara dubbiitti hin fudhatiina dhiisa. Kanaafiyyuu gimjeef yoo barbaaddatanii siddetenyaa akkuma keenya yoo barbaaddan hoo isheen gastii galtu kennuu dandeessu. Maaltu sin dhoowwate wallaahi kan sin dhoowwate hin jiru. Gammachiisuu yoo barbaaddan hoo isheen gizee hunda tukii irra jirti wanta ta'eef gimjeeni kennaati gaditti roobsaati gammachiisaa meemee dhugaa rabbii iski አሳዩ ሁልጊዜ እሷ ቱክቱላ ይላት እሷን መደሰት ከፈለጋችሁ እስኪ እሷ ስትገባ ቱክቱክ አንድ አንበሳ አውርዶት ለግምጄ እንደዚህ የሚተንጫጩ አሁን ለግምጄ የምትሉት እስኪ እውነት የእሱ ፍቅረኛ ከሆናችሁ ተወዳላችሁ ከሆነ አንድ አንበሳ አውርዶ እሷ ስትገባ ቱክቱክ ወይስ ሄየየየ ነው ያበዛችሁት? ሄየየየ ይበቃል። እንግዲህ ልጆቹ ደስታ ሆነው አንድ ላይ ሆነው የጨፈሩ ነው። ዛሬስ ትናንትናም እንደዚህ ነው። እነሱ ማላችሁ ምንም የለም። ጌም ደግሞ እድል ነው። ማሸነፍ አሸናፊ መሆን ማሸነፍ አንድ ነው። ስለዚህ አተንጫጩ ታው እነሱ ፍቅር ነው የሚፈልጉት። ሁለት ልጆች በተለይ እነሱ ማንም አይሰሙም። የሚፈልጉ ፍቅርና ፍቅር ብቻ ነው። ሀይሚና ቡራ የሚፈልጉት ከሰው አንድነት፣ ፍቅር፣ እኩልነት ብቻ ነው እንጂ አይሰሙም። ግርግር ምናምን አይፈልጉም እነሱ። ከናፍዩ ብሩኬ ሀይሜን ቶኩማ ነማት ገመቹ ነማ
Baqa isaan jaalala namarraa barbaadu. Nama eenyu ekelee hin jedhanii jechuudha isaan. Kanaafiyyuu darajaan isaanii kaf jedhe dhugaa rabbi. Kanaafi dhiisa girgirriin bareeddu foonaadha koo yaacee caalee. Baga gammaddanii maalumaafiyyuu baga dassin jedhe gammachuu lammaffaa immoo kunoo har'aa mana keessa manatti wanti haimeen boo'ichaan dabarsitee dhugaa dubbachuuf haimeeni jaalanaaf qabdan na agarsiistanii jaalanaaf qabdan na agarsiistanii ani kanayyuu kaniin eenne olitti ta'een argame jettee boossee dhugaa rabbi baay'ee tokko isheen sodaattee jirti injifatama jettee geemii kaleessaa jechuudha injifatama jettee sodaattee wanta jirtuufi. Mirgaan galtee jirti dacha ara eddee geemiin ummee hombassa maatii toora damee osoo gizee sana takka hin dhaabanne dhugaa rabbii amma isaan irraa ba'anitti jaalala jechuun akkasii namni yoo nama jaallate dunuunfatee nama jaallata dhugaa rabbii salaam.